Gizee laaltu mee amma anaa fi ibsaan kun walirraa ni deemna. Ai oma jechuun gara namni walirraa ni deemna osoo hin taane waan nan jaalala jedhee yaada. Akkuma bar ya osoo anamma ni qamaa jimaan qamaa gizee haraaraan kaate nama faantuma beeyteen. yeah. Nah sanifu namuma gizeenan khanifisaa gizeenan waltumeenis waltumuu dandeenyu wayyu jechuun Maariyaam nama tokko jaalatan waanuma mara isaa waliin adan akkasii walla yoo akkasii yaadi yeroo sanillee amma gaadhaa wanta kan siima amma warra qaba jedhee yaada. Maakiin amma walirraa deemtanii anaaf ibsishaan amma anaaf ibsishaarrallee furduudha xiqqishoo amma yoon kufee fa'aa ol na fuudhi jeen ol na fuudhu fa'aa ni danda'a jeetiin shakkaa baran. Abboon ni danda'a kan akka laalanitti nama danda'uuf akka hin danda'a malee maa ibsaa immoo araan danda'a. Ilmi dhiiraa xiqqaan qabu bar. Maali ni beektaa rakkoo maaltu ta'e ni beektaa amma ati nama akka obboleettiitti ilaaltu obboleeyyanii jettee obboleettitiyyaa jettee sammuu teetti seef godhattee siin jaaladhaa jaalatti sirraan qabdee yoo siin jettee maal deebii kannitaaf. Yaa watakkasilaa yeroo fudhataa yaa itti yaada. Mali betul hamil hamil sudah kalau dah macam seperti kan ada tapi ada mal ini beta ya ibsa anamma ibsa abba jalala nin fadani nin jalada wajit abachu baka amani garu gara jalala sanitiga wallahi ni urfata malat jechun I think atille single dan ille single namni yoo ma barajtu dubbi sanimti ya ibsishati single baqati yani khayya ma inni rakkoon nangalo randa fe wasanifi me duba kamti sigal shamma barsifi me bararama anamma amma ibsarra dum furdoda sinje bar mo rakko ko bare ko Hai duba mucaan qoyoo nama dagangoree irra jigee yoo kaamamee ofaa jedhi yaadaaf barni yaadaaf bara. Yaaduu sirrii waan tokko barata yaaduu sirrii. Yaaduu sirrii waan guddaa sirrii. Gaanii yaadaaf walii yaaduun gaariidha mire. Yaa gaarii walii yaaduu. Ani amma jiman dalaga beektaa akkanatti amma xuncaan qaba akka dhiiratti harki kiyya kun xuncaa qaba jechuun itti ulfaata jeeti yaada namni ni yaadaa fi inni ni aara gun si fi yaada jee wannan da furdinna mali humna makannini miti wannan wambrati maltati